ይህ ትውልድ ካለፉት ትውልዶች ከወረሳቸው ዕዳዎች መካከል አንዱ ኋላ ቀር ደካማና አውዳሚ ፖለቲካ ባህላችን ነው። Dhaloonni kun dhaloota darbeerraa idaanni dhaale keessaa siyaasa boodatti hafaa dadhabbii diigumsa fidu aadaa keenya ta'eera. Sababa kanaan garaagarummaa siyaasaa keenya mariin furuun tabba nutti ta'ee wal ajjeesuu fi wal balleessuun diiganii zeeroorraa jalqabuun mallattoo keenya ta'ee itti fufeera. Carraawwan gaarii jijjiiramaan argannetti haalaan akka ittiin fayyadamne ilaalchi siyaasaa boodatti hafaan dhalootatti darbe kun hudhaa nutti ta'eera. Har'a naannoowwan biyya keenyaa tokko tokko keessatti humnoonni hidhatan farra nageenyaa ta'anii itti fufaniiru. Mootummaan rakkoowwan jiran karaa nagaatiin furuun tarkaanfiiwwan jajjabeessaa fudhataa jiru jijjiirama argamsiisaa jira. Kanaanis qaamolee gara nagaatti dhufan argaa jirra. Haa ta'u malee naannolee Amaaraa fi Oromiyaatti walitti bu'iinsi mul'atan guutummaa guutuutti hin dhaabbanne. Kabajamoo muummee ministeeraa haala hammaataa kan hundeerraa furuu fi nageenya uummataa eegsisuuf ji'oottan ja'an darban keessatti hojiilee hojjetaman irratti ibsa dabalataa osoo nuuf kennitanii. ባለፉት 6 ወራት የተከናወኑ ዋና ዋና ስራዎች የተገኙ ውጤቶች ላይ ተጨማሪ ማብራሪያ ቢሰጥ አመሰግናለሁ። ድህነትና ኋላ ቀርነት ለዘመናት ኢትዮጵያን እግር ከወርች ጠፍረው የኖሩ ችግሮች ናቸው። ከበጀሞ ሙምቸ ሚኒስቴራ hiyyummaa fi duubatti hafummaan baroota dheeraadhaaf Itoophiyaa hidhee ture olaantummaadhaan cabiinsi diinagdee biyyi teenya akka fuulduratti hin tarkaanfanne godhee turee jira. Haa ta'u malee mootummaan keenya muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmadiin durfamu guddinni hunda galeessa ta'e akka dhufu taasisuudhaan jijjiiramni guddaan argamaa jira. Qormaatawwan keessaa fi alaa nu mudatan dandamachuudhaan guddina diinagdee waliigalaa 9% galmeessisuu dandeenyee jirra. Kun ammas garuu qaala'insi jireenyaa keessumattuu namoota galii gadi aanaa qaban haalaan miidhuu irratti argama. Kabajamoo muummicha ministeeraa sochiin diinagdee bara baajetaa 2018 ji'oottan ja'an darbanii maal irratti argama? qaala'insa jireenyaa furuuf maaltu hojjetamaa jira? የቀጣይ መፍትሄ አቅጣጫዎች ላይ ተጨማሪ ማብራሪያ ቢሰጡበት። ሀገራችን ኢትዮጵያ 7ኛውን አጠቃላይ ሀገራዊ ምርጫ ለማካሄድ በዝግጅት ላይ ትገኛለች። biyyi keenya Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaa gaggeessuuf qophiirratti argamti. Filannoon gaggeeffamu ijaarsa siyaasaa fi nageenyaan bu'aa akka qabu beekamaadha. Haa ta'u malee kutaalee biyyattii tokko tokko keessatti karaa nagaa socho'uu kan hin barbaanne qaamoleen siyaasaa finxaaleeyyii ta'an qaamolee biraaf ergamuun guddina biyya keenyaa dadhabsiisuuf biyya isaan irratti duuluun dhiise. Diinota Itoophiyaaf ergamtuu ta'uun adeemsa filannoo irratti cilee dibuuf tattaaffii taasisaa jiru. Uummanni Itoophiyaa nagaa misooma barbaada. Waldhabdeef walitti bu'iinsarraa badii malee bu'aan akka hin jirre uummanni keenya yeroo itti hubateerra jirra. Kanaafuu kabajamoo muummicha ministeeraa filannoon kun nagaa bilisaa fi iftoomina uummata Itoophiyaa biratti akka qabaatuuf akkasumas sababa rakkoo nageenyaan akka hin gufanneef gama mootummaatiin hojiiwwan hojjetamaa jiran akkasumas qaamoleen kun danqaa nagaa fi misoomaa ta'anii hanga yoomitti itti fufu deebi'utu itti laattanii. የመልማት ፍላጎት ስጋት ሆነውስ እስከ መቼ ነው የሚቀጥሉት? በዚህ ላይ ያለውትን ምላሽ ይስጡበት። አመሰግናለሁ። ሀገራችን ከለውጥ ወዲህ በርሶ ጠንካራ የተግባር አመራር የውስጥና የውጭ ፈተናዎችን ተቋቁመን biyyi keenya jijjiirama as cimina gaggeessummaa keessaniin qormaatilee keessaa fi alaa hedduu dandamachuun guddina diinagdee saffisaa galmeessisiisuuf badhaadhina hunda galeessa ta'e galmeessuuf bu'uura kaa'aa jira. Haa ta'u malee amma galmeessuu qabnu jijjiirama aadaa hojii karaa barbaanneen galmeessaa hin jirru. Biyyoota biroo yoo ilaallu guddina isaanii itti fufsiisuuf kan isaan gargaaru keessaa tokko aadaa hojii isaanii jijjiiruuf yaada guddaa galmeessaa ta'e fayyadamuun ta'uun ni beekama. Kabajamoo muummicha ministeeraa rakkoo hojii dhabdummaa hir'isuu fi hundeerraa furuuf furmaata kennuuf akkasumas rakkoo oomishtummaa furuuf aadaa hojii fooyyessuun furmaanni waaraa mul'atu ka'amaa jira. Kanas qabatamaa taasisuuf hojiiwwan hojjetamanii fi bu'aawwan argaman irratti ibsa nuuf laattanii. ይህንስ ተግባራዊ ለማድረግ የተከናወኑ ዋና ዋና ስራዎችና የተገኙ ውጤቶች ላይ ማብራሪያ ቢሰጡን ማለት ፈልጋለሁ። በመጀመሪያው ግማሽ ዓመት የፌደራል መንግስት በዋና ዋና የትኩረት መስኮች ሁሉ በብዙ ተግዳሮቶች ውስጥም ተኩኖ የኢትዮጵያን ከፍታ
እውን ማድረግና ብልጽግናን ማረጋገጥ የሚያስችሉ walakkeessa waggaa jalqabaa irratti mootummaan federaalaa dameewwan xiyyeeffannoo barbaadan irratti wallaansoo hedduu keessa ta'ee olka'iinsa Itoophiyaa qabatamaa taasisuu fi badhaadhina mirkaneessuu kan danda'an dhimmoota diinagdee fi hawaasummaa baatiiwwan darban waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu bu'aa qabeessaa fi guddinni kan itti galmaa'e ta'uu gabaasarraa hubachuu danda'eera. Kabajamoo muummee ministeeraa galmeen seenaa soba hin beeku yaadota faallaa qofa dhaadessuun hin danda'amu. Qeeqni dhugaa irratti hundaa'es gaariidha. Akkasumas barsiisadha. Yeroon keessa jirru alaas keessas waaroo hiyyummaa uwwisuu kan barbaadan qaamoleen jijjiiramni isaan dheekkamsiise halkanii fi guyyaa yeroo itti dhama'anidha. Yeroo kanas cimaa wanti taasisu idaa kaleessaa kafalaa abdii borii ijaaruudha. Cabiinsa maayikiroo ikoonomii ture wallaanuuf tarkaanfiiwwan fudhataman har'a yoo cimanis boru buddeen nyaatamuu fi birmadummaa kabajamu fidanii dhufu. Daandiin milkaa'inaa amala isaatiin salphaa miti. Waadaa gara gochaatti jijjiiruunis akkasumas biyyi kan waliiniti. Guddinaa fi jijjiiramni dhaloota onnataa fi cimaan akka dhufu malee kan dhibaa'aa fi hawwiin qofa eeggamuu miti. Afaaniin wal ajaa'ibsiifachiisaa garaan wal dhiibaa hin guddannu. Daandiin irra dhufne qormaataa fi gufuu hedduun kan guutedha. Abbootiin keenya bilisummaa kabaja uummata mataa isaa irra caalchisanii biyya ijaaraa nutis wal dhaggeeffachuu wal gargaaruun hawwiin isaanii qabatamaa bifa taasisuun waggoottan torban darban gaggeessummaa keessaniin hojiiwwan hojjetaman jajjabeessuun biyyi keenya waltajjii addunyaa irratti kan ol kaasan piroojeektiin meeggaa Finfinnee fi magaalota birootti misoomni kooridarii raawwatamaa jiran misoomni qarqara laggeenii namni ittiin siqne sun misoomni miidhaginaa fi hawwataa ta'e haalli jiruu fi jireenyaa jijjiiramaa jiru kanneen haalamuu hin dandeenye ta'anii jiru. Jijjiiramni kun ifa abdii yoo ta'u ilaaluu fi dhaga'uu kanneen barbaadaniif ammoo hojiin hojjetame ragaa ba'a. Kabajamoo muummee ministeeraa jijjiiramni kun kaka'umsi inni naannoo hundatti uume yaa ta'u kan nama jechisiisu yoo ta'u ammas dhiyeessii mana jireenyaa irratti mul'atan furuu fi gaaffiiwwan bu'uuraalee misoomaa deebisuuf magaalonni giddugala industirii daldalaa akka ta'aniif magaalaan hojjechaa jirtu giddugalli Itoophiyaa magaalaan buufata xiyyaaraa hin qabne waan taateef ijaarsi buufata xiyyaaraa Hosaanaa deeggarsa mootummaan akka ijaaramu fedha qabdi waan ta'eef gaafii hawaasa keenyaa akka deebistan kabajaan isin gaafanna. የከበረ ምላሹን እንዲሰጡ በታላቅ አክብሮት እጠይቃለሁ። ምስጋና ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ይሁንና ለረጅም ዘመናት ኢፍትሐዊ በሆነ መልኩ ተዳክሞ የቆየው የኢትዮጵያ የባህር በር ጥያቄ ባለፉት 2 ዓመታት የሀገራችንና የሕዝባችን ዋነኛ አጀንዳ ሆኗል። ሙምቺ ሚኒስትራ አገለቶመኒ የሮ ደራዳፍ ደደቤ ከንቱሬ ጋፊን ከረገላና ወጎተን ለማንደርበን ኡመተ ኬኛፍ አጀንዳ ጉዳታ ኤራ ጋፊን ከረገላና ኢትዮጵያስ ጋፊያቃ አከቴ ቢዮን አዱኛ ቤከምቲ ከኑን ጭነዳባችሁ ረተርገሙ ገመ ብራትናሞ ጋፊ ከረገላና ኢትዮጵያ ስሪ አከንታኔ ወሊገልቴወን ኢትዮጵያ ሚዳን ራወተማ አከጅረን ሚደጋማ ከበጀሞ ሙሜ ሚኒስትራ ዳንጋ ኬኛ ኬሰቲ አርጋ ከንጅሩ ዲባ ብዮተ ጉዳተኒ ኢትዮጵያስ ta'ee biyyoota ollaashii kallattiin miidhuu hin dandeenyeen mootummaan maal raawwataa jira? Dippiloomaasii gama kanaan jiran sadarkaa maalirratti jiru? Akkuma mootummaan Eertiraa finxaalessota adda addaa biyya keenya keessa jiran deeggaruun nageenya Itoophiyaa booressuu keessatti hirmaachaa jiru kana mootummaan Itoophiyaa akkamitti ilaalaa jira? Maalis gochaa jira? የኢትዮጵያ መንግስት ይህንን ሁኔታ እንዴት እየተመለከተው ይገኛል? ምንስ እያደረገ ይገኛል? ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር እርስዎ በደንብ እንደሚያውቁት በብዙ ሀገራት የፖለቲካ አቋም ልዩነት መኖሩ እንዳለ ሆኖ ከበጀሞ ሚኒስትር ሙሜ አኩማ ቤክታን ብዮተ ሄዱ ኬሰቲ ገራገሩማን ኢላልቸ ሲያሳ ዋኑመ ጅሩ ገሩ ቃሙሌን ሁንዲ ጀቹንስ ፓርቲሌን ሲያሳ አዮኒ ገሬን ሐዋሳ አዳዳ ወልማ ገለቲ ኡመኒ ፌዲ ፊ ፋይዳ ቢያሊሳ ረቲ ወሊገሉ ቃመ ብሮቲፊስ ደበርሰኒ እንከነን ፋይዳን ቢያ አኩማ ሞቱሞኒ ጅጅራማኒን ካን ጅጅራሞ ሶንታኔ ሱነ ቢያ ዳበታዳ ገሩ አከ ቢየ ኬኛቲ ጨሮሙ ዳቡዳን ፋይዳ ቢያ አንጎ ፊ ገሬዳን ወልቀብሲሱን የሮንቲ ቢያ ረቲ ረኮ ኡመን ኒሙለታ አለ ከናን ገሬወኒ ፊ ነሞኒ ዱንፋ ጎቻ ቃኒሳ ፋይዳ ቢያ ደበርሰኒ ከኑ እረቲ የሆጀታን ካናርጊኑዳ ከበጀሞ ሚኒስትር ሙሜ dhimma hundeerraa jijjiiruu fi faayidaa biyyaalessaa adda baasnee waliin akka dhaabbannuuf
gama mootummaatiin maaltu hojjetamaa jira? Muummeen ministeeraa gama kanaan paartilee siyaasaa hundaa fi qaamolee dhimmi Itoophiyaa na ilaallata jedhaniif wanti akka dhaamsaatti dabarsitaniif yoo jiraate osoo dhageenyee natti tola. Dhumarrattis cimina hooggansa keessaniin faayidaa biyyaalessaa keenya gama siyaasaa, diinagdee, hawaasummaa fi damee nageenyaatiin hojiin dippiloomaasii akka guddatuuf hojii hojjettaniif galateeffachuun barbaada. Filannoo fuuldura keenya jiru ilaalchisees carraa kana itti fufsiisuu fi biyya keenya sadarkaa guddaatti ce'isuuf haalli akka mijatu amantaa guddaan qaba. ገለቶማ ሀገራችንን ከፍ ወዳለ ደረጃ ለማድረስ የሚያስችል ሁኔታ እንደሚፈጠር ያለኝ እምነት ከፍተኛ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር በሀገራችን ለዘመናት ስር ሰዶ የቆየው muummeen ministeera biyya keenyatti bartee siyaasaa wal balleessuu irratti bu'uureffatee hidda gadi fageeffate jijjiiruuf hojiin hojjetaa jirtan adeemsa keessa bu'aa buusaa akka deemu shakkiin hin jiru. Kanaanis hojii biyya badii irraa baraaruu hojjetaa jirtaniif dhaloonni isin galateeffata. Anis akka miseensa mana maree tokkootti isin galateeffachuun barbaada. Haaluma wal fakkaatuun nageenyi biyya keenya akka mirkanaa'uuf kutannoon isinii fi mootummaan hoggantan qabu hedduu kan dinqisiifatamu. Kanaafis akka fakkeenyaatti agarsiistuuwwan qabatamaa kaasuun ni danda'ama. Yeroo lola kaabaa biyya keenya diigama irraa hambisuuf hojiin hojjetames agarsiistuu tokko waan ta'eef anis dhaloonnis isin galateeffata. Gaaffii dhimmuma kanaan wal qabatee jiru barreeffamaanan dhiyeessa. Naannoo Tigraayitti nageenyi waaraan akka dhufuuf waliigalteen Piriitooriyaa abdii guddaa kan namaa kenne ta'us yeroo ammaa sababa jaarsolii adda bilisa baasaa uummata Tigraay keessa jiraniin naannicha keessatti seeraan alummaan akka babal'atuu fi haalli jiru waldhabdeen lolaa deebi'ee akka dhufu kan taasisu fakkaata. Gareen kun hojiilee seeraan alaa garaagaraa irratti bobba'uun nageenyi waaraan akka hin dhufne gufuu ta'uu itti fufeera. Uummanni Tigraayis hojii badii garee kanaatiin akka qabdiitti qabatamee har'as rakkoolee walxaxaaf saaxilamee rakkachaa jira. Kabajamoo muummee ministeera haalli nageenya naannoo Tigraay yeroo ammaa maalirratti argama? Naannicha marii biyyaalessaa keessatti si'aayinaan akka hirmaatu taasisuu fi filannoo marsaa torbaffaa geggeessuu waliin wal qabatee hoggansa yeroo naannichaa waliin hojiin hojjetamaa jiru irratti ibsi osoo kenname. Kanaan wal qabatee uummata Tigraay nagaa jaallaturraa maaltu eegama? Galatooma. ከሰላም ወዳዱ የትግራይ ህዝብስ ምን ይጠበቃል? አመሰግናለሁ። kabajamoo muummicha ministeeraa miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa gaaffilee nuti kaasnuuf deebii kennuuf gidduu keenyatti waan argamtaniif guddaa isin galateeffachaa gaaffii koo akka armaan gadiitti dubbisaanan dhiyeessa. Qulqullina barnootaa mirkaneessuuf dhimmoota murteessoo ta'an keessaa sadarkaa manneen barnootaa fooyyessuu fi meeshaalee barnootaa guutuun dhimma dursa argatudha. Fakkeenyaaf kutaa barnootaa sadarkaa isaa eeggate kitaabota barnootaa dhiyeessuu fi meeshaalee laaboraatoorii guutuun eeruun ni danda'ama. Kabajamoo muummicha ministeeraa walumaa galatti rakkoon damee barnootaa keessatti mul'atu bu'uura irraa furuu fi ijaarsa dhalootaa akka milkaa'u hojiileen hojjetamaa jiran irratti osoo ibsi kenname. Dabalataanis naannolee waldhabdee fi nagaan boora'ee keessatti haalli kenniinsa barnootaa sadarkaa maalirra akka jiru otoo ibsitanii galatoomaa. መንግስት የጤና አገልግሎቱን ለማሻሻል ለማስፋትና ተደራሽ ለማድረግ በርካታ የሚታዩ ተጨባጭ ስራዎችን እየሰራ ይገኛል። kabajamoo muummicha ministeeraa mootummaan tajaajila fayyaa fooyyessuu fi waliin gahuudhaaf hojiiwwan hedduu hojjechaa jira. Hospitaalonnii fi dhaabbileen fayyaa iddoowwan hedduutti hojjetaman tajaajila fooyya'aa kennuudhaaf kan fayyadan ta'ee yeroodhuma dhiyootti biyya keenya mudatee kan ture dhukkuba maarbargi akkaataan itti to'anne addunyaa irratti dinqisiifatama guddaa nuuf argamsiisee jira. Kunis ta'ee garuu dhiyeessiin qorichaa fi meeshaalee tajaajila fayyaatiif oolan hanqinoota ejensiiwwan laaboraatoorii waliin wal qabatee jiru furuudhaaf maaltu hojjetamaa jira? Keessumattuu oomishoota biyya keessaa jajjabeessuuf maaltu yaadame? Tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa babal'isuu fi bu'uuraalee misoomaa dhaabbilee fayyaa keessatti argaman jijjiiruuf maaltu karoorfame? Inni biroo immoo biyya keenya keessatti baasiin hedduun itti bahee barachuudhaan
rakkoo siyaasaa wayii tokko malee sababa diinagdeetiin gara biyyoota alaatti ogeessota baqatan ilaalchisee maaltu yaadame? Rakkoowwan kan hundaafuu ka'umsi rakkoo diinagdee akka ta'een hubadha. Baajeta keenya waggaa keessaa ga'een seektara fayyaadhaaf qabamu dhibbeentaa 3 kan hin caalle qofaadha. Waliigalteen Itoophiyaan Abujaatti mallatteessitee kan biyyoonni addunyaa itti waliigalan baajenni seektara fayyaatiif ramadamu dhibbeentaa 15 gadi akka hin taanedha. Biyyoonni baay'eenis kana milkeessanii jiru. Keenya hoo haala qabatamaa gatii qaala'insa meeshaatiin wal qabatee akka wal madaaluuf maaltu yaadame? ከሕክምና ውጪ ጋር ተያይዞ ያሰብነውን ለማሳካት ያነሰ ይመስለኛልና ይህንን ለማሻሻል የታቀደ ነገር ይኖር ይሆን? እጅግ አመሰግናለሁ። አሁን ያለው የኢትዮጵያ ኢኮኖሚክ እድገት በማንም አይን በማንም መመዘኛ ምንም የሚያከራክር ሁኔታ ውስጥ ያለ አይደለም። የኛን የማክሮ ሪፎርም ለመገምገም የሚያስቡ ሰዎች ዛሬ ባስገኘነው ውጤት ሳይሆን ነገ በምናልመው በምናስበው guddina dinagdee biyya keenya yeroo amma irra jirtu ija nama kamiiniyyuu madaala nama kamiiniyyuu haala nama falmisiisu kamiinuu keessaa miti. Akka riiformiin keenya gamaaggamu namoonni yaadaan bu'aa amma argameen utuu hin taane abjuu fi yaarrimee keenya borii nuti yaannuun dinagdee Itoophiyaa gamaaggamuun ilaaluun bu'aa qabeessa ta'a. Bara 1950 jalqabee hanga xumura waraana addunyaa lammaffaa boodaatti akkuma nuti amma riiformii jennu kana biyyoonni dhiyaas riiformii jabaa hojjetaniin faayinaansii biyyoota addunyaan gargaaramee waggoottan 50f guddina agarsiiseen waggoottan 25 darbaniif immoo adeemsisaa laafiinsa argisiisuun waggoottan 75f guddinni biyyoota lixaa argamsiisan addunyaa irratti guddina guddaa agarsiisaa kan ture. Barri sun yeroo ammaa kan dhaabbachaa jiru fakkaata. Barteen keenya lammaffaan bara 2020 keessa biyyaa biyyatti garaagarummaa qabaachuu danda'us waggoottan 25 darbanitti biyyoonni Eeshiyaa baay'een isaanii guddina ariifachiisaa kan argisiisan ta'a. Biyyi keenyas jabaattee har'a hin hojjettu taanaan hiyyummaan keenya har'a anurratti dhaabbachuu dhiisee gara ijoollee keenyaa darbuu danda'a. Kun akka hin taaneef riiformiin keenya waggoottan dhufaniif guddina galmeessuu qofa osoo hin taane Afrikaa keessatti abdii itti aanu kan eerru agarsiistuu ta'uu qaba kan jedhu qabatee hojjechaa kan ture. Madaala addunyaa 2050 maatiin naannoo waggoottan 25 keessa baay'inni uummata addunyaa kanaa biiliyoona 9.8 ingaa jedhamee tilmaamamaa ture. Kana keessaa biiliyoona 2.5 uummata Afrikaati. Uummata addunyaa irra jiran arfan keessaa tokko Afrikaa jechuudha. Baay'inni uummata seeraan yoo hin tuqaminii fi hin gaggeeffamin guddina diinagdeedhaaf ga'ee hin madaalamne qaba. Lakkoofsota qofaas miti. 2035 immoo naannoo gara waggoottan 10 keessa Afrikaa dabalataan uummata miiliyoona 450 dargaggoota humna hojjetu qabu gara addunyaa hojii kanaatti dabalti. Kan amma jiru kanaan yoo ilaallu immoo biiliyoonni 1.1 dargaggoota Afrikaa hojjechuu misoomsuu danda'u addunyaaf gumaachiti. Carraa gaarii amma jiru kanatti fayyadamuun dargaggoota kana kopheen barbaachisaa ta'a. Carraa gaarii amma jiru kanatti fayyadamuun dargaggoota kanaaf kophaatti barbaachisaa ta'a. Riiformiin keenya hangam dhaloota irratti xiyyeeffate kan hojjetame ta'uu isaa kan ibsu inni tokkoffaan teekinooloojiidha. Kana keessaa fakkeenyaaf waggoottan 5 har'aa IA yeroo hundeessinu akka Afrikaatti IA hundeessuu hin turre akka mootummaattis ajandaa hin turre. Kana booda ji'oota 7 booda kan qaqqabu yuunivarsiitiin AI isa lammaffaadha. Akka addunyaatti biyya tokko qofaadha. AI yuunivarsiitii kan qabu. Qophiin kun kan taasifamu seenaa abboota keenyaa humna qilleensa Itoophiyaa hundeessuun biyyoota Afrikaa keessaa kan jalqabaati. Riiformiin keenyaanis sadarkaa tokkoffaa irratti kan xiyyeeffatame hojjechaa tureera. Bu'aan qabatamaa irraas argamee jira. Kanaan caalmas ijoollee keenyaaf bu'aa qabatamaa fiduuf milkeessuuf hojjetaa jira. Kanaanis bara bu'aa qabeessa ta'e uumuuf kan dhamaan. የተስተካከለ መሰረት ይዞ እንዲነሳ በሪፎርም ውስጥ አንደኛ ቁልፍ ጉዳይ አድርገን ስንሰራ ቆይተናል። ብዙ ውጤት አግኝተንበታል። ከዚህ በላይ ደግሞ ለልጆቻችን ውጤታማ ዘመን ይፈጥርላቸዋል። ማተኮር ያለብን ዩኒቨርሲቲ ላይ አይደለም። ማተኮር ያለብን ኤርሊ ቻይልድ ኤጁኬሽን ላይ ነው። Gama barnootaanis gaaffiiwwan ka'eef yeroo ammaa irratti xiyyeeffatamuu kan qabu yuunivarsiitii irratti utuu hin taane dhaloota sadarkaa godaa jiru irraayi.
ijoollee irratti hojjetamuu qaba. Kana irratti xiyyeeffatamee jennaan waggoottan 20-25 dhaloota dorgomaa baasuu dandeenya. Kan amma irratti hojjechaa jirru dargaggoota irratti. Akkuma kanaan dura kaasaa ture waggoottan 5-6 darbaniif oolmaa daa'immanii 34,000 ol ijaarsisneerra. Qabatamaanis 34,000 har'a Itoophiyaa keessatti daa'imman miliyoona 4 ol ganda isaanii keessatti barachaa jiru. Abdiin Itoophiyaas isa kanaadha. Ijoollee ganamaan jalqabaa kaasnee barsiisuu borii addunyaa keessatti dorgomaa ta'uu danda'u waan ta'eef kanumaan kan wal qabatu immoo humna dandeettii isaa cimsuudha. Fakkeenyaaf inisheetiiviin kooders miliyoona 5 kan jennu yeroo ammaa gara miliyoona 3 ga'eera. Kun akkamiin ilaalama? Kana jechuun baay'inni uummata Afrikaa hedduu jechuudha. Waggoottan dhufanitti gara 5tti yoo siqame uummata baay'ee teekinooloojiitti fayyadamuu muraasni appilikeeshiniin kan hojjetu uumne jechuudha. Dandeettiin inisheetiiwwan akkasii kun dhaloota irratti jabaatee hojjetamnaan dorgommii boru jiru keessatti Itoophiyaan bakka maluuf jalqabarra jirti jechuudha. ትውልድ ላይ በቅጡ ከተሰሩ ነገ ባለው ውድድር ውስጥ ኢትዮጵያ ተገቢ ቦታዋን ትይዛለች ተብሎ ይታሰባል። Filannoo waliigala bara kanaa bilisa hammata diimokiraasii akka ta'u filannoowwan kanneen duraarra ulaagaa kamiin iyyuu fooyyee akka ta'uuf xiyyeeffannoon hojjetamaa kan jirudha. Ministeeronni baay'een naannolee irra jiru. Adeemsa irratti rakkinoonni yoo jiraatan adda baasuuf ani amma kanan jedhu filannoon fooyyeen haa jiraatuun jedha. Filannoon waliigalaa bara kana yeroo isaa eegee ni gaggeeffama. Filannichi naga qabeessa hammataa fi diimokiraatawaa akka ta'uufis mootummaan ni hojjeta. Hawaasni bu'aa filannoo beekee akka hirmaatuufis miidiyaaleen hojjechuu qabu. Paarlaamaan ammoo jirra jiru keessatti bakka bu'oonni paartilee adda addaa itti hirmaachaa jiru. Garuu ammoo paarlaamaa itti aanu keessatti kana caalmatti sagaleewwan adda addaa akka itti dhagahamaniif mootummaan cimsee hojjeta. Yaadonni adda addaa paarlaamaa keessatti dhagahamuun bu'a qabeessa akka ta'e amana. Kanaafis qooda fudhattoonni amanamummaarraa itti hirmaachuuf hojjechuu qabu. Uummanni Itoophiyaa ammoo bu'aa isaa addaa baasu. Fedhiin koo paartileen siyaasaa morkattoonni ammaa lakkoofsaan 5 fi 10 ta'an paarlaamaa keessatti qooda fudhatan dachaan akka baay'atan nan amana nan barbaada. Sagaleen paartii tokko qofoo ta'e Itoophiyaan fayyadu. Dhugumatti garuu lakkoofsa amma jira irra ni baay'atuun sagaleewwan garaagaraa paarlaamaa keessatti akka dhagahaman shakkiin qabu. Mootummaan kun dirree siyaasaa babal'isuu qofa osoo hin taane haa ta'u jedheetiin hojjeta. Jechuun paartilee morkattoota biyyaaf faayidaa qaba. Har'a garuu galteewwan irraa argataa jirra. Sababa kanaan sirritti kan irratti hojjennu ta'a. Itoophiyaan ni fayyada waan ta'eef. Fayyaa ilaalchisee akkuma jedhame oomisha duwwaa irratti hanqini jira. Waggoottan muraasa dura itti fayyadama biyya keessa oolchaa turre 8% qofa oomishaa turre. Amma 40% irra geenyeerra. Kun jijjiirama guddaadha. Garuu ammoo baay'eetu nuuf. Raabsaa irrattis hanqinatu jira. Kana sakatta'uu fi hordoffii cimsaa jirra. Karaa teekinooloojiin hordoffii gochaa jirra. Muusaajjii fayyaa jedhu argitaniirtu yoo ta'e rakkinoota kanneen furuu kan eegaleedha. Hanni damee kanaan waan jiruuf hojiin dursa ittisuuf kan dandeessu irratti hojjetaa jirra. Qorichoonni deeggarsaan uummataaf dhuunfaanis sirnaan akka qaqqaban xiyyeeffannoon irratti hojjenna. Egaa damee fayyaatiin dhugaa dubbachuuf jijjiiramni hedduun mul'achaa jira. Akka fakkeenyaatti sumuunni qorannoo gaggeeffameen haadholii kana dura dhaabbilee fayyaatti daaniif amma jiru jijjiiramatu jira. ግብርና የዚህ ዓመት እቅዳችን እንደምታስታውሱት 7.3% እድገት እናረጋግጣለን። Gama qonnaanis karoorri keenya bara kana akka yaadattani 7.3 guddina ni mirkaneessina jenne keessaa yoo xiqqaate oomisha kumtaala biiliyoona 1.3 hin oomishnaa kan jedhu karoora qabna turre. Karoorri keenya waggaas kana ture. Baatiiwwan 6 darbanitti keessattuu ganna irratti oomisha guddaa kan ittiin argannedha. Ji'a 6 keessatti hojii hojjetameen oomisha kumtaala miiliyoona 900 fi miiliyoona 99 oomishuu dandeenyeerra. Kun immoo karoora keenya waggaa keessaa 78 uwwiseera. Keessumaa immoo oomishaalee akka oomisha abaaboo jirbiirraa 79 oomishuun karoora keenya waggaa ji'a keessatti uwwisuu danda'ameera. Ji'oottan 6 afanittis jabaannee yoo hojjenne kan yaadne ol milkeessuu akka dandeenyu tilmaamuun nun dhiba. Ragaa ogeeyyii yoo ilaallu lafa tokkoon isaa baay'inaa fi gosa xaa'oonni barbaaduun dhiyeessuu dandeenyaan oomisha amma jiru kan caalu oomishni Itoophiyaa guddachuu danda'a. Gosa hojii baay'ee idaachuun qonnaan guddina kana caalu mirkaneessuu dandeenya kan jennuuf ashaaraa magariisa misoomaa fi nageenya keessatti hirmaatanitu bakka deemtan hundatti hirmaannaa keessa jira. Kana caalmaan guddachuu qaba kan caalmaan hojjechuun nurra jiru kun caalmaan guddachuu hin qabu jedhu falmii ta'uu qabu hojjechuun nurra jira. Kanaan otoo hin boonin kana caalmaan jabaannee hojjechuu qabna.
Oomishtummaa sana fiduuf garuu bu'aa argame haaluun miti. Bu'aa bara kamiin keessa hin galmoofne arganneerra. Kan ammoo itti fufsiisuu qabna kan jedhuun walii galla. Qamadii biyyoota biroorraa kan fudhachaa turre amma ofii oomishuun sana dhaabuun biyya dandeesse gadi buusuun baay'ee ulfaataadha. Biyyi oomisha bunaa doolaara 700 waggaa kan alatti ergitu biiliyoona 2.5 kan siqu hojjechaa argachaa guddinni hin jiru jedhanii yaaduun sirrii natti hin fakkaatu. Qonni gama kanaan guddina hammam tokko agarsiisaa jira jechuus dandeenya. 2.5 ቢሊዮን ዶላር ገደማ እያደረገች የቡና ምርት የለም ብሎ ማሰብ ተገቢ አይመስለኝም። ግብርና ከዚህ አንጻር መጠነ ሰፊ የሆነ ለውጥና እድገት እያመጣ ነው። የኢትዮጵያ ኢንዱስትሪዎች የኢነርጂ አጠቃቀም ብቻ 16% አድጓል። Gama indaastiriinis hojiiwwan gurguddoon hojjetamaniiru. Ji'oottan ja'a kana keessatti indaastiriin Itoophiyaa itti fayyadaman itti fayyadaman niisaa qofa dhibbeentaa 16 guddateera. Qonnaan ala Itoophiyaa keessatti bizinesoota miiliyoona 2.6 akka jiran lakkaameera. Kana keessa harki 17 yookiin 400,000 fi 13,000 oomishoota indaastirii tarii kanaan dura lakkoofsaan beekna kan waan beektaniif dubbachuu hin barbaachisu. Jalqaba beekuun ciminaa fi hanqina isaa adda baasuun hanqinoota isaanii deeggaruun bu'aa qabeessa taasisuudha. በዚህ ደረጃ በቁጥር የምናቅ ነበር ወይ ከዚህ ቀደም ያላችሁ እንደሆነ ያው ስለምታውቁት መናገር አያስፈልግም። መጀመሪያ ማወቅ፣ ጠንካራ ደካማ ጎኑን መለየት፣ ደካማ ጎኑን መደገፍ፣ ውጤታማ ማድረግ